Jiruun jiruu caaltuu jiruu wal jaalalaa tan warraa ilmaanii haaliidhaa fi ollaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajtoota keenya akka ayyaana Allah tana isin jajjaatee jira. Allah tana waan addaa qabannee isin jajjaatee isin akkamitti isin wakakkaanii qabannee dhufnee Allah tana wanni ni dhufee. Kaafiteemii warqaawwatu deemna abballee dhufaala tura. Isin janna hayii karaa haa daballu. Kiyya ha ati baari nama hayya akka yoo taate beekaa. Sabni kee baari Oromoodha. Okay hayya amantiin kee hoo Islaama. Maashaallah Allah tana. Eega Islaama taate wayii si gaafatta. Koppiidhaa. Ee ayye sillitti dhaggeeffattu. Ayye harkaanis nama beeka. Shan harkaanii mana hoo. Jaha. Maashaallah. Good job. Eega kana addaan dhaabbaate. Abballee si qabataa. Hayyi. Akkana nama naa himi. Hayya. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati wa soomi ramadaana wa hajji wa hajji ilayhi sabiila. Maashaallah maashaallah. Good job. Arkaan imaanaa beeka. Jaha. Maashaallah. Gaddaa himi. Amantu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil aakhiri wa bil qadari khairihi wa sharrihi minallahi ta'ala. Maashaallah. Galatoomi. Ammaan tana namni kana hin beekne nama jaamu qajeelootti bakka biraatti. Maashaallah. Eenyu si barsiise? Rabbi boota. Uummachiyaa hoo barsiise. Maashaallah. Hayyee kaay. Viidiyoo teenya sheer gara nu gara abbareetuu isiniif dalaguuf qophiidha. Isin cinaa dhaabbattaa jaalala darba qabannee dhufne. Viidiyoo biraatti waliin caccaanuu. Salaamu alaikum warahmatullahi. Bye.